Wah. Eh? Mee na laappu kayaa kee akkami suura mee ubaara telefoona jettiin tan. Laa ilaaha illa anoo ganama kee naa kana sin geessin maaliif dubaree guyyaa kana akkamitti oolte? Akkanumattiin oolee ganamaan si bilbileetiin bilbilan kaase. Dubaree fooyyeetti dabaltu yoo rafu jiraate. Ittaa'e kaame. Wayin kun na gabbuu jirtii bara. Wuuy. Yaa rabbii haadha koo akkamiin ta'a? Waa fawziyaa dhiistee dhufte isiin Fooyyaa maaliin dhiisne kee nama si yaamu? Wuuy nama natti yaamin Eh. lakke. Makina Laa bilbilame. hin bilbilin xiqqisho dhaaphaa na Dhaabba jabaattu. dhaabba. Laa hin bilbilin. Haa na jabaattuun jira. Akkam si jabaachuun hin bilbila. Wayi gisee dhaltitu na jabaatte haa. Waliin maal taate? Gisee san bilbilta. Wai. Maal taate yookiin fooyyee dabaleetiin fooyyee Laa makiinaa laa laa qabi. laa mudhii na qabi. Dhaabbi fooyyee Wayi dabalee. mudhii na qabi mudhii na qabi. Waliin maal taate wai? Wuuy. Yaa rabbii Wayi haadha buu dhalti jirti buu bandaa. jirti. Wai dhalli baala akkanuma aree akkamiin godha reefuu jirti wai. Wayi. Waliina. Na keessaa buu jirti na Waliin maal taate wai dhaabbu kan kumaan itti bilbilu. Wayi mee na dhiisin bilbilin. Eh. Nama tokko natti hin yaamin. Yaa Yusuf. Wayi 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 mudhii na qabi mudhii na qabi. Mudhii na qabi. Wai Wayi akkamtu mudhii na qabi. waliin agattee Wayi akkamtu fara. mudhii na qabi nan teessistu. Wai leesh gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu isin jechaa kabajamtoota hordoftoota keenya alhamdulillah rabbil alamin har'a Ramadaana guyyaa 14ffaattiin ollemosa. Akkasuma guyyaa 14ffaatiin baga isin ga'een isin jecha akkasuma har'a ganama kana Abdallaan dhiyeenya kana asin jiru akkuma agartan sana viidiyoo irratti agaruu jirtanii dhufuttiin jiru jechuudha zabana kana na bira har'aan tana dhufu jira inshaallah maaliif jennaan har'aan tana garaan na dhukkubaa. Jeetiin itti bilbilee ture inni dhufuu dinnaan akkanaa na dhukkubu jira dafii kottu mana mustashfaan naan deemtaa mana yaalaa na geessii ciniimuun na keensaa jeetiin itti dawwalee ture amma inni dhufu jira jechuudha. Maaliif akkana goote jechuun keessan hin oolu wanni inni akkana godheef hagam agganaa rifatu angaa alhamdulillah amma baatii ja'affaatiin jira aadoo ganaadha. Maaliif akka naa rifatuu fi akka naa rifanne hin laalaa jechuudha. Naaf rifatamoo siin geessaa kee ijaamoo Sin geessu yaada kana jechu jiddutti osumaan taa'u jiru akkumaan Fooziyaan dubbise jee bilbilee yaanni kun naa dhufe Fooziyaallee dhiisteen dhufinii Fooziyaallee fidii koottuu mustashfan naan yaatanii lubbuttiin jiraa wallee ciniimuun na qabeen saa ilmoon na gabbuu jirtii dafii koottuu jeetiin rifachiise dhufu jiranii jechu hanga isaan dhufanii nu faana tura taa'ee eeggadheetumaan gizee isaan dhufan hulaa gizee isaan dhadhaan hulaa cufadheetiin jira itti eegalaa jechuun na dhukkubaa jee Fooziyaa fi isaan dawwalee yaame. Hin beekne egaa isaa fi nama dhufu walumaan laallaa nu faana tura. Akkasii jechuudha. Gisee Abdallaan dhufe akka nama ciniinuun laaffistee yookiin dhukkubbiin laaffattee takkatti afuuraniin lafarra deemee garaa kiyya. Wuuy Abdallaa na qabi haa teessee na laaltaayii jeetiin arraan tana garaa isa oowwise. Mee akkam akka naa rifatuu fi akka dantaa keeti naan je'u qofa laalaa nu faana tura. Mubaarak Abdallaan dhufu jiraate. Gisee Abdallaan dhufe. Ummaa ishee leesh dhiistee deemta jinni dhukkubaa booyuu jirti garaa kukkubaa jee. Eenyu? Maal Mubaarak? Maal? Way amantiin jira kan tanaan adiisme. Nutti jira. Way Isaa si dhukkuba. Mudhii na qabi mee mudhii tanaan na dhukkuba. Yaa Rabbii Khaaliqa isa. Wuuy ani hin beeku mudhiin na dhukkuba. Isa ne. Way ani hin beeku ciniimuun na qabeen. Mee horsii asitti. Asitti horsii. Way maaliin horsii qabu? Asitti horsii haa boojaalee dhiisee. Horsii kun tan teessee jirti. Horsii horsii horsii. Way horsii kun natti. Ni namaan taate horsii haa. Way. Ni na way. Wuuy. Asitti horsii. Way garaa. Asitti horsii haa. Way mudhiin Yaa akkasitti horsii mee firaasha wanta kanarraa. Mushamara horsii. Horsii kun danda'u. Niin deddeemamee na dhiisi. Ni na eessatti way. Way. Fooxaa san faanaa fidi meechi. Yaa Rabbii Khaaliqa fooxa maaliin si fide? Way. Fooxaa na fidi mataa ni fida. Akkam? Wuuy. Mataa kanaan na keessaa gad deema. Ni na maali baatii torban guunneera. Way guute. Baatii torbattis ni dhalan jaanii. Waliin haa Alaa deemee mustashfaa gaafadhe. Gattaa'e kaame. Way ilmoon na gabbuu jirtii bara. Wuuy. Yaa Rabbii Khaaliqa way akkamiin ta'a? Waa fawziyaa dhiistee dhufte isiin Hojii jalaa amaaliin dhaqxe. dhiisne kee nama si yaamu? Wuuy nama natti hin yaamin Eh. lakke. Makina bilbilame. Laa hin bilbilin xiqqisho dhaabaa na Dhaabba jabaattu. dhaabba. Laa hin bilbilin. Haa na jabaattuun jira. Akkam si jabaachuun hin bilbila. Way gisee dhaltetu na jabaatte haa. Waliin maal Gisee taate? san bilbilta. Wai. Maal taate yookiin fooyyee dawwaleetiin fooyyee Laa makiinaa laa laa qabi. laa mudhii na qabi. Dhaabbi fooyyee Way dawwalee. mudhii na qabi mudhii na qabi. Waliin maal taate wai? Wuuy. Yaa Rabbii Way Khaaliqa buu jirti buu jirti. Way dhalli baala akkanuma aree akkamiin godha reefuu jirti way. Way. Way Liina. Na keessaa buu jirti na. Waliin maal taate dhaabbu kan kumaan itti bilbilu. Mee na dhiisin bilbilin. Nama tokko natti yaamin. Yaa kiyyu Yuusufitti noo La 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 natti bilbilin nama tokkotti. Dhaabbu. La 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 la. Yaa kiyyu maal Namatti taate? bilbilin hin jee. Yuusuf makiinaa qabee fidu. Laa ilaaha illallah. Liina. Wayi xiqqoo lafa tanarra deddeemamee na dhiisi. Eeysa? Wayi akka. Mee subara qochisi qochisi. Ciisuun danda'u bara. Qochises. Niin deddeemaa na dhiisi. Laa ilaaha illallah. Liina eessa deddeemsa wayi? Mee gattee as. Wayi mee na dhiisi duutti. Yaa kiyyu as gattee akka ol fuudhuun taatu maal taatu? Wayi ol fuudhuun ta'u. Hayyaa kottu. Wayi. As ciisi mee asirra ciisi. Wayi. Wayi ilmoon Mee ciisi naga kottu. bu'ee bara hin gartu. Ilmoon naga buute. Garammaa akkasii guddata hoo? Wayi ani hin beeku na qabi. Waliin aanaa eegamni si godha. Yaa Allah. Way fitirumaan naga biyyaa kana an akkamiin taaree akkamiin si godhame? Na qabi duraan foosiyaa dhiistee dhufte aduutu jetteeti. Isiin dhiifne kaa isii duraan fiigaa dhufe maal taate way? Wallaa ilaaha illallah. Kee nama ollaa si yaamu? Nama tokko natti yaamin jedhin sirri naa qabdu. Wacci limmoo akkam jechuudha mana akmaa zaaraa yoo si Sirri naa keessa. qabdu atis milmee tana achi narraa kaaye. Aboo tamee mubaaraka illee haftee na qabdee baaba. Wayyaa ummaatii akkamiin taane? Wayi wayi garaan na keessa gad deemu jira. Aboo kan namatti hin bilbila. Laa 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 bilbilin. Liina yoo namatti hin bilbila akkaan si godhu hin beeku waan hin Laa ilaaha illallah. Liina akkamiin si godhadheen? Yaa Abdallaa mudhii sirrii na qabi. Akkam jechuudha si dure? Na hidhuun taatu. Hidhaan taatu la. Wayi Akkamiin si godha? wayi hidhaan taatu mudhiin akkanuma. Laa ilaaha illallah. Eenyutti hin dawwal? Doktora immoo. Yaa doktoratti hin dawwalini. Doktoratti hin dawwal. Amma amma hin dawwalin. Wayi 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 mudhii na qabi mudhii na qabi. Mudhii na qabi. Wayi mudhii na qabi. Waliin agattaa Wayi akkamtu fala? mudhii na qabi nan taasistu. Waleesh ga? Wayi. Amma ni na Yusuf si yaamu nama yaamu Fooziyaa yaama kaa taasayye. Kootu kootu kootu. Way akkamiin daaree kee Wayi fooy? naman fadhu. Naman fadhu amma. Lina kophaa mana keessa jiru olteen akkaan si godhu Wayi biyya korbo. waan ta'u. Dubara eessa lafa achi deemtee maal taate way? Wayi numaan dadaddeema akkanumatti na dhiisi. Laa ilaaha illallah. Taa'e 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 Aboon taa'e taa'e. ol ka'e ol ka'e. Way na Wuuy. way falli kiyya maal Wayi jedhee? na dhiisi. As gad Wayi wayi wayi. Yaa akhi. Wayi mudhii dhiisi. Mees gattaa jira. Wuuy. Way. Mee na dhaabbu kaa yaa akhi akkamiin si godha mee ubara telefoona ittiin dan. Laa ilaaha illallah. Anoo ganama keenya akkana sin geessin maaliif dubaree guyyaa kana akkamitti oolte? Akkanumatti hin oolee ganamaan si bilbileetti bilbilan gaassu. Dubaree fooyyeetti dabalti yoo rafu jiraate. Wayi itti rafu rafu jirtan sana. Liin akkamiin si godha reemma? Wayi keessa lachuutu kasii cufaa jira. Wayyaa haala gadi lakkoofsi namaatu mul'atu saatan. Mee xiqqoo ciisi bira. Wayi duuyi. Wayi du'ee ummaa na yaame. Wayi ummaa. Liin ammaa as jirtu fagoo Wayi jirti yaa dhaabame. rabbii kiyyoo. Lakkoofsi fooyyeetu saatan ni madaala. Wayi mee na dhiisi. Mee dhaabbu. Guutuu kana jalaan if kaa'e makaddaa tanaas. Wayi mudhii na qabi kootu. Mee turu Yuusufitti hin dawwala. Wayi mudhii na qabi hin dawwalin hin siin Ni hin dawwala yoo hin dawwala. La la la. Laa ilaaha illallah. Way akka uumaan ta'e rabbii. Akkami? Bilbilee sun mashquula jayaaboo maalitti haasa jira yaa. Wayi andu'ee. Mee bara koo keetiin makiinaa qabee fide. La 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 la. Keetiin gabbee makiinaa qabeetti kasi gabbaa sagalee naaree makiinaa manaa kamaa si geessu eegee jiru muuziqaate. Akkamiin si godhe? Qorattee ajabaatti. Wayi mudhiin na dhukkuba haa taa'uu nan danda'u. Ilaalee Wayi irratti. nan taasisu dhiisi makaddaa tana. Hukutiin irra taa dhiisi. Wayyaa خلاص دينا أصلا هيا دكتور يا عمي يجي لنا Kootu yaamini. Yaamin. هيا خلاص مبارك بريدا انقصوا بابا Kootu maachee na qabi. لنا خديم مخينا يا عمي رفادي Hayyee. جبادو Yaamini siin jaa. مخينا يا مخينا أكاسي قولون بيو أكمل سيقولون أكاسي قولون بيو Wayi yaamini. وأنا لا دي سندال تيزو أكمل سيقولون هيا مبارك بريدا مبارك Daawwattoota xiyyaarra wallahi. Abdallaan nan dhiisu ammaan tana yoon akkana jeeni an kijiba kiyya amma natti ol deebi'uun oolu waan ijoon beeku akkuma itti jiruttiin uffadha. Mee yaami Abdallaa natti yaami. Wuuy. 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 Waan akka homaan ta'u na qabi Mubaarak. Mubaarak kootu. Way koon na qabi kaati. Baabaan kee makiinaa yaama jee kuteemi. Way makiinaa maal na yaama. Wuuy. Way way way. akkasuma jirta هيا مخينا يا هيا مالي سيفو Leesh مالي makiinaa. سيفو مخينا يا متاسكي يا مدينة Maaliif yaamta makiinaa? Maaliif yaamtan akkami egaa nama ollaan itti yaamin jette taas. Maal? Maal akka waltise? Maalina? Sumara dhugaa hin amma. Oo sadileen. Dhugaan amma kana jira. Ollaa namaan agartu. Amina dhugaan kamera. Wallahi ilmoo sirra jettee nama jedheetu si keessaa buusa wallahi bilaa. Wallahi bilaa kamera wallahi ilmoo tanaa sirra jedheetu si keessaa buusa wallahi. Maal jedhan akkana wal sama. Akka ati naa rifattuun si ilaalu jira. Wallahi ilmoo ati garaa qabdu ta'e ilmoo Watu yaa akhi maali mudhii bakka na kutaree fakkeenyaaf dantaa keeti as dhukkubu mana as dhukkubee isaa manaa qabaa sin geessu. Mudhii hidhattee numaa mataa hidhattee numaa isin uu jilbaa lafa deemtu tanaa. Mee ayyee amma boysee ayyee dhufte maal jettan mee makiinaa yaa ayyee makiinaa maal qabsiif. Rasaleesh yaamtaate son ani yaamte. Leesh na qabsiif taree makiinaa karaarra. Kai deem jingaa halas ayyee. Watu garaa dibbee lafa keessee maal laaseesh. Silaa dhaluu keeti waggaati. Dhaluun kee maaltu si beekaree. Yoo fete maal jennu laftee dhaqma waan jedhin nama kaale ganama si dhukkubdu si bira. Doktara yaa mee baba. Mee mayyee maal hin jaan kiyyaa sani kiyyaa makiinaa sani. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya viidiyoon kun yoo isinitti tole wallaahi like share subscribe godha maaliif jennaan oggaa takka takka jaarsa fi akka namaa rifatuu fi akka namaa hin rifanne laaluunis wooma jiraati. Walirraa os tanatti si tana. Akka jaan gizee nama dhukkubuu fi gizee dhalan mi'aa jaarsaa beekanii jaan. Saniifuu isin ani isinitti hime. Saa amma akka na rifachiifte wallahi billahi na saa kana yeroo nan bachisi godhu wallahi akka na rifachiifte akka godhu barbaade. Akkasi fooziyaa maa yaamta? Fooziyaa maa yaamtaa yaada kaa fooziyaa garaa cidimmuun akka beektee ni namaa ta'e. Maaltu maal ta'e? Kun oola. Warri fatee maaltu maal ta'e? Laakun ayyee yaamtee isii akkam godhu mee ayyee maaliif yaamte? Ani Abdallumaan akka naa rifatiin laala jee kaameeraa dhoyfadhee ciniimuun na qabee jee yaama. Boola barra fiidee fitinaa meeqana Warri dhugaa buutee. seetiin dhufeeni. Ayyee kun otoo ammoo uffata fudhattee dhaabbatee jirti mee hin akkam si godhu? Mee kan ta'e fooziyaa waan isin na goote kunoo kaameeraa Waay. jedhu beektee waan isin na goote naa. Waan isin na goote. Ati amma kun Amma viidiyoo asirratti dalageen jee bara. Viidiyoo namarratti dalaguun. Lina hayyee kalaas kai makiinaa qabeetii makiinaan karaarra jiru. Dirqama deemeetu maal Kai jedha? manaa fi akkuma manaa fi si geessu. Hayyee nama Maaliin godhe? kai Haa kaanu haa. Kai Dalaggeen Taaksii abeetiin dhufee bar. Anuu taaksii dhaabeetiin dhufe Innis yaamee tanii dhufe. bilbile malee. Adda adda ammoo. Anuu makiinaa qabeetiin makiinaa hayyee kai Kunis yaame taaksiin amma deemu. amma kai akkuma manaa fi si geessu. Akkamitti akkamitti as dhalchisan? Ciniimuun na qabee. Darajaa kanarra silaa kaan darbe. Akkamitti as dhalchisan? Ciniimu si qabu. Yaa fooziyaa nurraatti migaa isaan laaluu deema. Laa Kalaas ilaaha. ilaalu deema akkami? An duraan dhugaa seetiin taaksii yaamee dhufe fudhaa deemiin Dhugaa jira. waan akkanaati. Gabbuu walii deem gabbuu ilachiitu deemaa jiin takka dhaabbachuu. Ee lamaa jira. Eeyyuu gabbuu Gabbuutiin taaksiidhaan Please kai kottu kottu naatu naatu wanta jaani naatu deemaa jaani. Hayyee ta'a deema. Akkas kabajamtoota daawwattoota keenya dhiifama wallaahi fooziyaa keenyaan isarra siitu natti aare jeetu. Laa jira wallaahi ammaaf jennaan. Isaan laalaa jeetu fan irratti Dhugaan dabalee yeroo akka tasaa hojjen fooziyaa dhiisii jeetiin. Bara kan darajaa kanarra laala akkatti dhurke. Darajaa Dhiifama kanarra naa godhu wallaahi dhiifama soomana rabbiitiin dadhabbiin sii oole. Dhiifama. Baay'ee akkas kabajamtoota daawwattoota keenya wallaahi dhiifama. Hanga viidiyoo biraa deebinuun nagaa. Assalamu alaikum.